akka karaa keenya qabachuu dadhabaniif gaheen abbootii maa inni, gaheen jaarsolii maa inni kan jedhu qorachuu barbaada. Carraa guddaa argannee jirra. Carraa arganne kana sirnaan itti fayyadamnee ummata keenya biyya keenya jijjiiruu dandeenye jennaan seenaa guddaa ta'uu danda'a. Carraa akkasii balleessinaan bara dheeraa ammas deebinee gaabbii gadda caban taane keessa nu deebisuu danda'a waan ta'eef ummanni keenya jalqabbiin keenya kallattii nuti qabannee jirru kun sirriif gaarii ta'uu isaa hubatee garuu ammas dhama'uu dadhabuu hojjechuu barbaada. Ammas wal iyyaafachuu, wal dhaggeeffachuu, wal utubuu, wal gargaaruu, waliin dhaabbachuu, kaayyoo fedhii waliin adda baafachuuf isaaf hojjechuu akka barbaadu hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana achi oolmaa koo kaleessaa godina Shawaa Bahaa keessatti wanti arge abdiin attumee jira. Jalqabbiin keenya baay'ee nama gammachiisa. Jalqabbiin kun cimee akka itti fufu immoo wanti uummata keenya irraa dargaggoo keenya irraa eegamu baay'eedha. Inni jalqabaa maayin wal caqasuu, wal hubachuu, hojjechuu. Hojjennee milkaa'uu. Milkoofnee bu'aa buufannee nurraa dabarree ollaa gargaaruu. Kallattii kaawwanne sana amma raawwannutti rafuu dhiisuu. Adeemsa kanaan adeemuu dandeenyaan biyyi kun kallattiin qabattee jirtu, hojiin misoomaa jalqabamee jiru bakka bakkatti amma nama rakkisa. Hojii hojjetamu gaafa laalu amma nama rakkisa. Fakkeenyaaf warshaan kun ji'a 9 keessatti warshaa akkasii dhaabuu danda'uun akkamitti ilaalla? Warshaa yoom jalqabee yoom akka dhumu hin beekna silaa. Warshaa amma kana ga'u hojii akkasii hojjechuu danda'u waggaa tokko osoo hin guutin hojjechuu dandeenyaan kan akkasii 50 dhibba hojjenne hoo tokkotti quufuu tokkotti nu ga'a jennee dhaabbachuu dhiisnee hojjechuu hoo dandeenyu maal fiduu akka dandeenyu yaada. Nagar tokkoon jalqabbiin keenya nama gammachiisa. Gam biraatiin immoo ammas hojjechuu, ammas ijaaramuu, ammas wal iyyaafachuu, ammas fageessinee ilaaluu akka nurraa eegamu waan agarsiisu baay'ee waan jiruuf gar tokkoon baga gammaddan gam biraatiin garuu hojiin ganaadha. Rafinaa gurra keessan, ija keessan fageessaa dhaggeeffadhaa, ilaalaa, fedhii keessan tikfadhaa, fedhii sanaaf immoo ijaaramaa hojjedhaa jechuun barbaada. Biyyi kun ijaaramaa jirti. Ijaarama keessatti galteen bu'uura misoomaatiif ta'u guutummaatti akka biyyaatti oomishuun hin danda'amu yoo ta'e guutummaatti biyya ijaaruu hin danda'amu. Kanarraa ka'uudhaan mootummaan keenya waggaa 2-3 dura hanqinni guddaa simmintoo ture. Simmintoon oomishaa turre hojii amma hojjennu wajjin wal simuu dadhabee akka biyyaatti gahaa waan hin turreef simmintoo warshaa lammii jedhamu akka biyyaatti guddaa akka ta'e ijaaruu dandeenyee amma ta'e gabaa tasgabbeessee ture. Haa ta'u malee ammas fedhiin keenya guddachaa waan jiruuf fedhiin simmintoo investimentii dabalataa waan barbaaduuf Daangotee wajjin ji'oota muraasa duratti Daangotee simmintoo kan hanga ammaa oomishu irraa dachaan dabaluuf hojii hojjenneen oo baay'ate ji'a 3-4 booddee in eebbisiisna. Simmintoon sadarkaa sanatti biyya keessatti oomishuu dandeenyee jennaan waan ijaaruu tilmaamnuuf waan ijaaruu barbaannu hundaaf galtee guddaa nu ta'a. Garuu simmintoon nu waa gahaa miti. Warshaan sibiilaa baay'ee murteessaadha. Shawaa Bahaa keessatti naannoo Bishooftuu warshaa sibiilaa kaleessa Shimallis wajjin argaa turre warshaa sibiilaa forward linkage jedhamu eega maateriyaaliisa jalqabaa arganne booddee wanta oomishamu irratti sadarkaa of danda'u geenyee jirra. Inni nu hafe maayin galtee isa dhumaa biyyoo irraa sibiila hojjechuu danda'utu nu hafa. Isa dhiyeenya kanatti Wallaggatti jalqabnee jirra. Misoomni
sibiila oomishuu jalqabarraa amma dhumaatti biyya keessatti raawwata taanaan simmintoo qabna taanaan gaheen inni taphachuu danda'u baay'ee guddaadha. Isa booddee garuu wanti barbaachisu maa inni manni ijaarame simmintoof sibiila duwwaa miti. Wanta manicha babbareechan finishing material kan jedhamu kan barbaachisu jira. Seeraamikii, porsiliin, giraanaayit, maarbil, mastaawota waan garaagaraa immoo kan mukarraa hojjetamu. Wanta akkasii guutummaatti oomishaa gaafa deemu Itoophiyaa ijaaramaa jirtu kanaaf galtee gahaa ta'e ni qabaannaa jechuudha. Galteen maaf nu murteessaa ta'a? Biyyi kun karaatti baatee karaatti galtuu hin qabdu. Kana waan ta'eef dhakaa baanneefinnee sadarkaa yaannutti biyya ijaaruu hin dandeenye. Galtee biyya keessatti oomishuu dandeenyu akkasii kana oomishuu dandeenye jennaan atattamaan gama garaagaraatiin ijaarama eegallee jiru. Kan manaa ta'uu danda'a, kan daandii ta'uu danda'a, kan mana barumsaa ta'uu danda'a, bu'uuraalee fayyaa ta'uu danda'a. Atattamaan hojjennee uummata keenya tajaajiluu akka dandeenyu waan nu godhuuf galtee kana irratti xiyyeeffannaa addaatiin hojjechaa jirra. Milkiis argaa jirra. Milkiis argaa jirra. Kun jabaatee kan deemuu qabudha. Warshaan amma eebbisaa jirru kun yeroo argannee jennaan ji'a tokko ji'a lama booddee kan akkasii kabara naannoo Dabra Birhaan kan eebbifamu jira. Lamaan isaanii bara kanatti eebbisiisnee guutummaatti hojii gaafa jalqaban bara dhufurraa eegallee seeraamikii biyya alaatti finnu dhaabnee biyya keessatti oomishne akkuma agartan kwaaltiin isaa baay'ee bareeda. Ijaarsa jalqabne saffisiisuuf waan nu gargaaru ta'eetu natti mul'ata. Kanaaf itti yaadamee kallattiin bocamee gargaarsi garaagaraa godhamee abbootiin qabeenyaa affeeramanii amantaan irratti bulchanii hojii akkasii hojjetanii bu'aa arguu danda'uun keenya gammachuu keenya hundaa waan ta'eef baga gammaddanii hojii guddaadha. Hojiin kun itti fufuu qabaa jechuun barbaada. Moojoo ji'a tokko booddee hin deebinaa hojii guddaa qabna. Deddeebi'uun keenya waan hin hafneef yeroo dheeraa dubbachuudhaan yeroo keessan balleessuu hin barbaadu. Dhaamsi koo uummata Moojoof, uummata Bishooftuuf, uummata Adaamaaf, uummata Shawaa Bahaaf qabu jalqabbiin keessan baay'ee gaarii waan ta'eef jalqabbiin kun osoo hin dhaabbatin ija isarraa osoo hin kaasin cimnee hojjechuu dandeenye jennaan wanti jalqabne kun badhaadhina guutummaa guutuutti arguu itti gargaaramu waan dandeenyuuf jabaadhaa, hojjedhaa, abbootii keessan dhaggeeffadhaa, abbootii gadaa dhaggeeffadhaa, gorsa jaarsolii dhaggeeffadhaa, hojiitti cimaa hojjennu malee jijjiiramuu waan hin dandeenyeef hojiitti tajabaannu, nagaatti tajabaannu, tokkummaatti tajabaannu, gandummaa keessaa habaanu, walqooduu keessaa habaanu, lapheen keenya sammuun keenya waan guddaa haa yaadu, fageessine ilaallee isaaf halkanii guyyaa kan tattaafannu akka taanuuf ergaa koo dhaamuun barbaada. Baga gammaddan, baga waliin gammanne.